sadan tokko yeroo dhaaf koree gidduu galeessa irraa itti seera. Inni jalqaba jaallee lammaadha. Jaallee lammaan sababni koree gidduu galeessa irraa ittifameef yeroo darbe miidiyaadhaan yaada isaanii ibsuun hin beekama. Sanaan boodamoo koreen nu jiraachiftuu duraaniif buleeyyiin ta'anii erga waliin mari'atamee booddee dhimmi kun sirrii miti. Akkasumas dogoggoreeraa dhiifama karaa jedhuun gaafatanii turanii. Sanaan booda hojii isaanii jalqabuudhaaf hoogganaa keenya ta'anii akka tuffaniif qixa kanaan socho'amaa ture. Yaa ta'uutii garuu koree giddu galeessaa paartii badhaadhinaa irrattis koree jiraachiftuu paartii badhaadhinaa irrattis akkasumas iddoo isaan itti argamuu qabanii fi sagalee bakka bu'iinsa qaama kenneef sana dhageessisuu qaban irratti yeroo adda addaa waamicha godhameef illee waamicha sana kabajanii waan argamneef hujmaata fi dambiitti bulmaata paartichaatiin yommuu ilaalamu immoo inni kun dhorkaa waan ta'eef akka waliigalaatti hirmaattoonni konferansii dhimma kan erga ilaalanii booddee jaalleen kun jijjiirama fiduu keessatti hojiiwwan isaan hojjetaman keessatti kabaja guddaa kan qabuuf yoo ta'e illee namni kamuu garuu hujmaataan adeemamuu qaba waan ta'eef namni kamiyyuu paartii ol uummata oromootii ol akkasumas immoo jaarmiyaatii ol waan hin taaneef dhimmoonni kun konferansii kana irrattis kabajaan akka hirmaatan deddeebi'ame akka paartiitti itti himames nan dhufa jedhanii yaa'u hirmaachuu qabatamaa waan hin dandeenyeef yaada qabanis ibsachuu osoo danda'anuu diimokiraatikaalii yaada isaanii ibsachuu osoo danda'anuu isa kanaafis eeyyamama waan hin taaneef akkaataa kanaannoo deemuu waan hin danda'amneef yeroodhaaf koree gidduu galeessaa ittifamanii yeroo isaan dhimmoota akka rakkinaatti irratti ka'e kana barbaadan sirreeffachuudhaaf qophii ta'anii fi qabsaa'uudhaaf qophii ta'anitti karaan paartichaa banaa ta'uusaa sirriitti mari'atee kaa'ee jira. Inni biraa Dr. Milkeessaa Miidhagaati. Dr. Milkeessaa Miidhagaanis hujumaata eeguu wajjin walqabate isaanis yeroo garaagaraa jechaadha akka hirmaatan yaamichi yoo darbellee qixa kanaan jechaadha paartii ala waan deemaniif dhimmoota tokko tokkottis garaagarummaa qaban dhaaba keessatti tarkaanfachiisuu osoo qabanu alatti tarkaanfachiisuun yaada qabamoo asitti akka tarkaanfachiisaniif carraan yoo kenname eeyyamama ta'uu dhabuu isaaniitiif akkaataa hojimaata paartiitti waan gaggeessaa ta'an itti fufsiisuu isaan hin dandeessisneef akkaataa kanaan isaanis yeroodhaaf ittifamanii jiru. Inni kun koree jiraachiftuu paartii badhaadhinaatiin booda kan mirkanaa'u yoo ta'e illee akka yaada murtootti miseensonni konferansii hooggansa Oromiyaa dhimma kana ejjennoo qabatanii jiru. Sadaffaan Aadde Xaayibaa Hasanii. Aadde Xaayibaa Hasanis ga'ee isaanii karaa adda addaatiin ba'aa yoo turan illee isaanis miseensota baay'ee irraa keessumattuu iddoo rakkoon uumameera jedhamu wajjin wal qabate maqaan isaanii bal'inaan waan ka'uuf namni baay'eenis miseensi fi qaamni maratus waltajjii garaagaraa irrattis ija harka wayyaa jalaatiin harka keessaa qabu karaa jedhu shakkiin waan uumameef dhimmi isaanii qulqullaa'ee ammaa abeekamutti isaanis koree jiraachiftuu kanarraa akka dhaabbatan ta'ee jira. Dhimmoonni kan hanna wajjiniin walitti wal qabatu, diinummaa wajjiniin walitti makamuu wajjiniin dhimmoota wal qabatu, kan deliverii wajjiniin walitti wal qabatu walumaa gala jechaadha. Sadarkaa hundatti akka qulqullaa'u, sadarkaa hundarratti qulqullaa'ee miseensaa fi akka ibsamu kan jedhu mariin mari'atamee ejjennoon qabatamee jira jechuudha. Inni kun kaa marii bal'aan salfilas ta'e tokko dhiibuu tokko siksuu irraa kan hin kaane akka ta'e dhimmisaa dhimma hujimaata fi olaantummaa ittiin bulmaata dhaabbatichaa aadaa dhaabbatichaa waan ta'eef aadaa sanaa immoo adeemuun barbaachisaa waan ta'eef dhimmoota kanarraa ka'ee ilaalamee jira. Jaalleewwan kun yeroo kamiyyuu hanga ammaatti waan hojjetaniif kabaja kan qabnuuf ta'e waan irratti ka'ee kana yeroo sirreessanitti yeroo kamiyyuu dhufanii qabsaa'uudhaaf wanni kan qaban ta'uusaa paartiin keenya fedhii kan qabu ta'uusaa amma isa kanarraa wannitti garuu inni kun nama hundarratti jechaadha kan hojjetu waan ta'eef abbaa fe'ee irrattu kan hojjetu waan ta'eef inni kun akka beekamu karaa jedhuun jennoo yaada ka'umsaa kaasee jirachuudha. Murtoo yaada murtoo kaasee jirachaadha. Kanarraa ka'uudhaan fuula durattis dhimmoonni qulqullaa'u qaban akka qulqullaa'an paartiin keenya ijaarsa dandeettii hojii ijaarsa dandeettii gubbaarraa maga jallatti akka cimu hojiin olaantummaa seeraa kabachiisuu akka cimu
hoji misoma majal kami kan aku barra magajalat cim suran ummat aku nyafa idama kata sis nu karajun kalati kait umrah jere culo galatuma. Ifa baru Oromov Oromia ijaru. Dalam tak ada dubisutin kebete, wadang talu tendom. Dergomate ijarun murtesa. Dalam tak kenap, sura samu kitabu tatu isam berpatiza. Oromia gutu keseti ada dubisa degaksu. Dalam tak beku umu, ganna kena mana dubisa ummata, labrani dibajau. Akasumas, uji mana kitaba mana bernota honda keseti gurmesu, hodji tamajra. Ya ada ibifa makanat ugomsu, gumaci isin gotan murtesa. Kanaf, agaya toko.